maqaan kiyya Adoolaa Waajjii jedhama. Jiraataa gandaa qaraarooti. Ijoollee 10 qaba. Rakkoo haala nageenyaatiif jecha iddoo jirru irraa baqanneeti asii qubanneerra jechuudha. Baadiyyaa keessa lafa qotachaa horii horachaa turre. Achi keessa haalli nageenyaa akkuma tasaa ta'e haalli nageenyaa naannoo tanatti hagaa ol hin jeeqame. Achitti yeroo sanii fi akka tasaa miila kana hin rukutame miidhaan irra dhaqqabe. Erga ani gara mana yaalaatti ka'e maatiin hin buqqa'e jechuudha. Waldaan qaxxaamura diimaa wanni na gargaare qarshii naa kenne. Qarshii san kiraa waggaa lamaa jechuudha. Waan waggaa lamaa naa ta'u naa kaffaleera jechuudha. Kanaaf baay'ee na gargaareera jechuudha. Haga waan isa argadhee sammuun kii xiqqaattutti itti na foorfateera jechuudha. Kanaaf haga asitti gaale itti gammadeera jechuudha. Maatiin boojii jalaa naa baate itti gammadeera.